Commenti ko dhaqee poosi godhe aan ofirraa bitadheera mucaan ajandaa barbaada mucaa kam jedheen mucaa sana innaan ahaa jedhe amma dhimma kana eenyutu harkaa qabaatti beeka siliin ana ahaa kunoo maasiifan bana jechuudha mucaa kam jennaan mucaa sana innaan ahaa jedhe siliin amma egaa akkas eega taate ati kan commenti jawaare peeji milee sadii jalatti qoy nan bana sasiifan bana jiran harka waan ta'eef waan inni dubbate jechuudha. Kallattiin isan hin beeku dheefanii. Hundi keessan al tokko dubbanno hin danda'amaa laata? Duraan dursee si baay'een jaalladha. Aslii baay'een jaalladha kana dhugaadha. Isa immoo qaamaan hin beekaa. Simmoo onlaayinii irratti hin beekaa bareechan si beeka. Waliin dubbannas. An tokkoffaa ganamaan gaafan ka'ee Feesbuukii banaddoon xiqqoo si biiziin ture gidduu kana waan ta'a ture sin argine poostii Jawaar argeessa kan ijoollee Dubaay sana viidiyoo sana argee sheer godhee kan fuuldura kan koo dhufe siif si qofa. Wallaahi isuma dhugumaan sitti himaa jira siif si qofittiidha kan fuuldura koo dhufe. Dallaalota kana wajjiniin waggaa kana dheeraa waggaa 3 ol moo waggaa 2 ol kan wajjin rakkataa ture si. Ijoollee kanas sorry qotan. Galatan qabdu uummanni keenya galata namaa balleessiti qabu. Innaa ishee jira miti dhufe amma. Kanaaf achumaanan suuraa kan keeyyuu dhaqee intina goggodhadhee poosti godhee dhufe. Gaafan poosti godhee dhufee jedhu viidiyoo WHS natti bobba'u jalqabe kanatti deddeebii walii deddeebisaa jirtanoo laalee tokkoffaa gammachuun kan koo Jawaar argiteetta yoo ta'e jedhe. Jawaariin namni anisti eenyuun namaatu iyyuu nama hundi keenya iyyuu namaa garuu sadarkaa adda addaa qabna. Dhufee kana keessa bu'uun isaa wanti amma kan ijoollee biyya Saawud Arabiyaa sana yoo ilaalte jettee waggaa meeqa warri asirra teenyu iyyinee ka jaarsummaattis dhufnee yookaan ediraa dhiisaa yoo jenneen amma sababa keenyaaf wanti ta'e wayii uumamaa jennee sodaataa turree callisuuf filannee hanga wanti kun hundi babbadutti jechuudha. Sambooda inni dhufee waan ta'e sirreessira baay'ee waan ta'e qofa miti baay'ee sirrate. Gaafa inni dhufee kan kee kana keessatti immoo kan dallaala jara Dubaay kana keessatti galee jiru kan mataa koo keessatti dhufe si'i kaffaltii tokko malee yeroo kan kee ituutti arraffamtu ituutti miidhamtu tutti waa godhamtu kan dhimma kana takkaatuun nuffin duukaa bu'e si waan ta'eef an ganama naqee poostis godhee dhufe. Gaafan jedhu viidiyoo adda addaa dhufaa jira isa si walitti deddeebistan ulaale. Amma dhaqee akka tasaa inninis koomantiitti baay'atee jennaan viidiyoo kana dhimma kana irratti dubbataa turre walitti galee waan tokko gaafadha. Ituu waan tokko walitti dubbachuu dhiiftanii innis akka inni si hubatu keessatti miidiyaa kanarraa kan qabnu sin lamaani. Kan dhugaan dubbadha. Waa yoo feete na jaalladhu yoo jibbite dhiisa. Datti dhaabbataa jiru namoota miidhamaadhaaf dhaabbataa jiru keessatti ati ijoollee nama hedduurraa imimmaan qorsite. Kanaa jennaan wanti tokko wanta akkasiitu walitti simbuusuu dhiisee walitti dhuftanii waliin dubbattanii wal hubattanii yeroo ammaa kana keessa gamaa gamanaa deebii walitti deddeebisuu dhiiftanii ati asliitti deebistee asliin achi asitti deebisee nama biraadhaaf deebii kennitee nama biraas achi as deebisti kennuu dhiisee walitti dhuftanii wal tuffachuus dhiistanii. Asli amma wallahi billahi an kana yaadees miti jedhe kakatee jechuudha. Isa dhugumaa dubbachuuf taanaan. Hanguma kana kanumayyuu waan akkasiitti kan akkanatu ture. Ani immoo kanumayyuu sanatti himtu irratti walitti dhuftanii waliin dubbattanii wanti tokko ta'uu danda'a. Gama biraatiinis nu soddaadha. Qoy fixeen kan silaatee al tokko fixeen kan hojii irra jira. Kanaafi ituu danda'amaa ta'ee jennaan haasum nan beeka ayinaa'u nan beeka bara keessa wanti hunda keessa gadi buuneetu dubbanneeti dubbii dheeressaa dhufna malee wanti tokko wanti illee gabaabbatu hin jiru waan ta'eef yoo danda'amaa ta'ee jedhe yookaan keessoodhaanis walitti kottaa yookaan irraanis walitti kottaati waluma hubachiisaa yeroo ammaa kana keessa tokkummaa wanti ati xiqqoosin ati amma tiifoozof jalaa qabaachuu dandeessa ta'a. Asliinis gama sana gaafa tasliitti dubbattu asliinis tiifoozof jalaa qabaachuu danda'a ta'a. Ammoos qabsoon keenya maalitti deemaara isin lammaan walitti fiduudhaaf waan bira aqcaacaa wayii qayyaruu danda'a. Kanaafuu kanammoo mee callisiiti
بردا برفضوت يوكا ولت ديما دقا ولين دبداتي وان قر ولسنت جچسي سكنا utuu hiiktanii natti tolaan akka dhuunfaa kootiitti. Aan amma natti himtu irratti walitti himtanii dheetan irra biraa bu'ee dhufe waan ta'eef. Waan sitti madda. Waan sitti madda. Edaa jalqaba irratti maaliifan kumadhe asliin nama hordoftoota hedduu qabu nama feemesaa piroomooshinaa hojjechuu qaba ture. Piroomooshinaa xiqqeenyaan irratti hojjechuun qabudha dallansuun kan koo. Sababni isaa utuu nama kaaniitiitti hin dallanu akkuma jette nama miidiyaa kanarra feemasa guddaadha. Yaa namni hundinuu hin beeka manaan jedhee feemasa xiqqaadha jechuu hin danda'u. Garuu ofirraa deebisuun immoo dirqama natti dhufa gaafa namni dubbii kaase. Ilaal Isaaq wanna fedhe ta'u anaan nan galateeffatin poostii ijoollee miskiinaa jedhe beektaa. Ilaal wanna ati illee argaa jirtu wanta rabbillee argaa jiru tokkotu jira. Namuma tokko ta'a malee qalbii fayyiseera. Miidiyuma kana fayyadamee hordoftootuma nama 500,000 600,000 qabadhee naannoo maallaqa miiliyoonaan lakkaa'amu 100,000 hin ta'iin deebisee hin jira. Siigalee kun naa kaffalamee miti. Silaasiliin maal gochuu qabare? Miidiyaa miskiinaa rifattaanatu sii jira. Siigalee akka sirraa difeensi gochuu jechuun akkasitti ilaaluu dhiisee maal jechuu qaba ture? An kaleessa uummata kanaa hojjedheera. Naa galateeffatu siin jedhaan jiru quba qabaadhu. Galanni rakkoon qabu. Galanni rakkoon qabu. Yookaan itti dhiisee yookaan immoo wanna hojjetaa jirtu kuni ilaa jawaariyyuu gara kanatti dhufeera. Hojii na teegasii itti dadhabaa turte amma qaamni sirra jiru iyyuu guddaan tokko hoggansi guddaan tokko namni guddaan tokko iyyuu waan ati irraa cinqamaa turte irraa iyyuu dubbachuu eegaleera. Wanna ati dubbataa turte qalbii nama guddaa keessa iyyuu jira. Namni guddaan irraa dubbata. Galatoomi. Miidiyaan kan keessila eega dubbachuu ta'e gaafa namni arrabsu. Xiqqaan kun waan hordoftoonni miiliyoona 10 hojjechuu hin dandeenye hojjeteera galatoomi fuulduratti jabaadhu naan jechuu qaba ture malee. Siigalee har'a haalan taaneeni poostii ijoollee miskiinaa ijoolleen taane naan jedhe siigalee amma ilaagaa isaa qabaasitti maal. An poostii ijoolleen taane yoon ta'e naman taane yoon ta'e isaa qoyil tokko isaa qifan deebisee fixa. Qoy qeerroo qoy. Ilaa isaa. Gadi buunee keessa. Eeggatuma kana isaa qoo wallaahi si kabaja. Sirran darbu naaman si humattanii baban. Sirra darbuu fi miti yaada kee an sirran darbu si humatti meen dhiisaa rakkoon hin jiru. Dhiiseen naannoo dhiiseen biraa deebi'a dhaataan qabu si galee. Haa ta'u garuu ilaal kaleessa ilaal manguddoo tokko hiriyaa haadha kiyyaa. Si galee hiriyaa haadha keetii Isaaq haadha koo haadha keetii hiriyaa ta'u. Dhufanii asirratti gangalatanii ji'a meeqa fayyaa bu'anii asii diina horadhee baadiyyaa shawaa keessatti si maallaqa guuttadhee harmee nama maallaqa kana nyaate irratti bilbilee fagoo miti. Imimmaan isaanii isaan asirratti bu'anii imimmaan jissanii bu'anii kolfatti jijjiiree asirratti jechuudha. Birrii sana hunda fuuchuu baadha. Dheengada waan fagoo sitti himaan jiru. Hiriyaa haadha keetii ta'u anaafis hiriyaa haadha kiyyaa ta'u asilii illee rabbi raamataadha isaatii hagodhuu hiriyaa haadha asilii ta'u jechuudha. Manguddoo ijoollee dargaggeessa qabdu. Intala heeruma geesse qabdu tokko jechuudha. Siigalee asii biyya keessatti maallaqa guuttadhee dawwaleen imimmaan dhuftee na bira teessee waanan ittiin galu dhabe jettee boonyaan irraa fuudhee asirra taa'e jechuudha. Siigalee isa kaan beekaan irra sii darbe. Sunumti silaatii jabaadhu waan silaa si jajjabeeffamuu qabu naan jedha moo asiliin akkas jedha. Isa hin beekuu jedhettan sii deebi'a gaa. Isaaqoo asiliin yaadi fireendii kiyya awwaattiin erguu yeroo dhimmaa nan barreessaa fi naa deebisaa yeroo naa barreesse nan deebisaaf waan shokkaa'ii malee zimmeedhee walitti hin taa'amu. Hin beekannis. Anis waa ittiin barreessutti hin bilbiluun illee naan bilbilu garuu waan akka dhimmaa waliin deebimnu. Ergeefiin ture ilaalee ture viidiyoo kiyya jechuudha. An kana irraa barbaade jecha kana maaliif jette an uummata kana dadhabeera uummata kana irraa galatan qaba. Nama tokko ta'us imimmaan isaa boo'e haqeera dadhabbii baaseera. Mucaan kun kunoo dhimma kiyya poostii kiyya wal bira qabdee sitti maa jirti? Maaliif waan kana jettee jedhe gaafadhe jechuudha. Naan deebimne. Eda darbe isaatiin utunni koomentiin yookaan lakkisi simiti akkas akkasii na hubachiise yoo dantaan qabun ture. Gaafadheen ture viidiyoo lama dalage maal jette hin jenne argeera garuu taageerra godheeraa miisejii keessoon ergeeraaf. Sheerti godhee jechuun karaa keessoo ilaaleera immoodha. Deebinaan deebimnee jechuudha. Amma immoo muudii qabatee isaaf hin jennee jedha jechuudha. Ilaal. Afaan asiniin beekuun itti himuu danda'a Isaaq. Garuu akka itti na taasifduun hin barbaadu. Akka iluun na taasifuun hin barbaadu. Akka namni duraan na taasifuun hin barbaadu. Etuu danda'amaa ta'e amma tokkee
Doktor Nureddin Abaaboo darbaa isin hin galchaa. Okay, an sa'aatiin kootis deemaa jira waan ta'eef daa'ikuma 5 qofa naa kenne, daa'ika 5 isin goo daa'ikuma 2 naa kenne. Maaliif dallantee miti? Anammaa sitti himee hin jira. Himimmaan nam tokko qofa miti, himimmaan nama hedduudha. Gaafa hojii kana hojjettu immoo namni tokko galata naaf galchuudhaaf miti kanatti hojjettu. Rabbirraatii fi haqa jiru, haqa namaa kana intinaa ta'uudhaa itti hojjetta miti. Sagaleen koo jiraa? Ayyee. Yaa kanaaf danda'amaa ta'e jennaan garaagarummaa jiru dallansuu kan kee kanas mee liqimsiiti yoo danda'ama ta'e jedhe isin lamaan calam jedha gastiidhuma walitti ergaati hanga walitti dallantan kana wal biraa fixadhaati intinaa ta'a maaliif jennaan yeroo ammaa kana keessa atakaaroon hin barbaachisu dhugaa dubbachuuf taanaan maaliif jennaan yeroo xiqqoo si amma nuti itti boqannee rafaa jirru bor maaltu deemaa jira jennee immoo kan biraa wanti biraa uumamuudhaaf deemu waan kanaan dura qalbii nu cabsaa ture kana ammoos maaltu hafe isa kamitti deema kamtuyyuu dabareen immoo kami jenna yeroo ammaa kana yerootti gagammachuudhaaf intinaa ta'an waan ta'eef isin lamaan immoo miidiyaa kana irratti namni nuti qabnu isin lamaanii ati gahee guddaa baataa jirtanis gahee guddaa baataa jira waan tokko waan xiqqoo wayitiif walitti buutanii immoo wanti biraa uumamuurraa yookaan immoo bakka lamatti qoodamee namni gamaa gamana intinaa tatta'uurraa walitti dhuftanii keessaanis haa ta'u irraanis haa ta'u walitti dhuftanii wal hubachiistanii abbaan dogoggora an kanaaf asitti dallane bakka asli jechuu dandeessi. Akka dhuunfaatti nuti soddummaas walitti qabna amma laal yeroo naan haasaa tureyyuu isa akka oromummaa fi akka islaamummaa qofitti iyyuu irra darbee ijoollee sanyii mootii nuti soddaadha. Akkasii jedhaa ture. Kanaaf danda'ama taanaan garaagarummaa kana dhiphisaatii walitti kottaatii wajjiniin dubbadhaashi mootii koo. Kanan jechuu barbaada. Bal'inaan keessi amman wantichis naaf hubataa dhufe malee bareechee hin beekun ture. Kana akkasitu ta'e bareedduudhaan jedha. Ilaa deebiin waan isi biratti dubbate tokko waan isi biratti dubbate tokko sitti maati bira gadi eegati gadi buute jechuudha. Namni qabbanaa'ee mana kaafachuun arrabsuu danda'a. Ani jalqaba irraan dubbanne nama kanarraa. Utuun zimmi jedhee ofiin irraa dubbadhe mana kiyya baariyaalii baafachuuf fakkeenyaaf. Nama kana zimmee irraan dubbanne maaliif akkana naan jette hin jedhe malee dallansuu kun qooddadhe malee yookaan mana siin kaafachuuf miti. Namni na hordofu amma yaadu oltu na hordofa yeroo hedduu amma yaadu ol namni kun tokko ni lama na jala taa'ee fakkeenyaaf namni 500 na jala taa'es baay'inuma ta'a jechuudha. Haa ta'uutii garuu an obboleessa kiyya wanna tasitti hubachuu qabdu baariyaalii manaatiif miti nan qaba waan nagitu ol hin qaba baariyaalii waan dubbatee ka'e jechuudha eegati baatee isaa kanas sirreessuu qaba. Ani ofiin ajandaa barbaade waan ati hin jenne wayii jettee jedhee fideen dubbanne jechuu barbaadeeti sii galee akkasitti hubadhu. Ilaal Isaaq haa ta'u waan ati jettee haa ta'u garuu afaan inni beekuun deebisuu nan danda'a. Garuu immoo kabajuma keessanii jecha hin dubbadhu. Bakka tokko gaara dhiisaa wallaahi intinaadhuma wayya dhiisi tokkeetis dhiisee. Garuu Isaaq namni waan kana gaafachuu qabu wallaahi wanti yoo barbaachisaa ta'e jedhe an qomoo keessoodhaan wajjiniin dubbachuu dandeenya nama sadii iluu wanni waan kana irraa dubbachuu qabu utuu waan hin taane dura bu'ummaan silaa waan kun dogongora jedhee jala dhaabbachuu qabu isaa giseenuu qeerroo iluu mubaarikiin isaaqiin falmata warri silaa jala dhaabbachuu qabu sirrii miti jedhee warra kana jechi kee kun sirrii miti jedhee warri itti muruu qabu. Maaliif maa argaa jirtu waan hojjedhe Isaaqo? Maal babal'isneetu dubbanne jechuun laal babal'isneetu dubbanne waa danuudhuma tuyyuu kakkaa barra garuu kana hundarraa yoo dhiisne yoo sa'aatii kana keessa yoo dhiisne yoo tokkee bakka mee. Carraan naa kan dhiifama gaa. Yaadaan baadha. Okay kanuma intinaa ta'uu fayyan hojii irra jira. Tolus baduu dubbadhu. Afitatu. Anfitadheera ani mantinaa ta'uufanii hojiin seenaa boqonnaa kan koo fixeera. Bakka akkuma kana godhaashee no waan biraaf miti bakka yeroo ammaa kana keessa dhiisaa. Ayyeeshe. Yaa Isaaq utuu asin deemin siisi yeellaasisu waan badaa si dubbadhu akka tinatti saalfattu sin godhu godhu. Inuma deebisa akka tinatti saalfattu sin immoo godhu waan kanneen dubbadhu. Ayyee mootii koo bakka akkasuma wayya dhiisaashee. Wallahi bakka mee waan tokko walirra daddabarfannee yerootti ammaa kana keessa ati amma hojii kan kee cimee itti fufi bareeche. Akkasii bakka nama bakka koo nama biraa galchiiti ana hojiirran jira boqonnaan ba'ee bakka attan deebi'a. Hayyee baay'ina sin jaalladha baay'ee sin kabajaa dhimma kanarratti dubbadha. Hayyee. Namni illee wanni hawwachuu qabu
Qeerroon illee ijoolleen Oromoo iluun wanni isin hawwachuu qabdan tokkitti kaayyoo koon isin itti. Kaayyoon koo maali? Aslii haadha kee abbaa kee maal kee jinnii kee jechuu barbaade miti. Anu uummata kanarraa harka qaba. Aslii anaan na xiqqeessite miidiyaa miskiinaa poostii miskiinaa bu'aa maalii qaba jette. Ani immoo uummata kanaa waa guddaa hojjedheera. Jechati jette kun anaan nan madaalu. Silaa namni akka keetii kun sappoortii na gochuu qaba malee anaan na jajjabeessuu qaba malee miira tuffii miira irra natti dubbachuu hin qabu. Miidiyaan kee dhiibbaa namni miileenaan hordoftoota qabu dhiibbaa hin uumuu dandeesseetta galatoomii oolmaa keetii fi amma immoo abbaan Oromoo yoo dhufee sitti makateera. Galatoomi naan jechuu qabaadha kaayyoon koo. Silaa galatoomi immoo naan jechuu dhiisee callisee dhuma yoo dhiise gaariidha. Galatoomi yoo naan jechuu dhiise iyyuu akkuma naman argine akkuma naman dhageenye tokkottis immoo yoo callise gaariidha. Ani naa kaffalamee asirra hin teenye naa kaffalamee namaan dubbanne waan an namaa dubbadhettis nan gaabbachuu barbaade miti. Namni hordoftoota hedduu qabu feemasiin tokko galal godhee gaafa kana piroomoshina waan akkasii namarratti hojjetu sirrii miti waan jedhamudha kaayyoon koo. Baarakallaa ofiikum iluu as deebii qeerrootti fufi. Kan jedhaati dabaree. Sagaleen kiyyan dhagahama. Callisaa waan dubbatu. Namni tokko dubbata falmata dubbachuufi. No haa ta'u falmataan turkiin qabuun. Iluu jirti ofii jirtaa? Ante jira biizii dalagarra ture. Akkam? Ayyee namni biraa dubbatu bakka addee kee. No ni jira dubbatee deemuu sirrii jira manii turkiin kee dubbadhu sirrii jira. Yaani turkiin na rakkise dafee dubbatee ta'anii. Habiibii dubbadhu. Wanni jedhu miira keessaa bahi hojii kee hin beeyna. Warantoonni miti warra Ameerikaa nuun beeyna. Akkatatti bu'aasu akkatti waan gaarii jettu. Ni beeyna mucayyoo sanillee ni beeyna. Lagaa ganna jalqabtu ittee lubbuu ittee jirti waddee as ta'ee baddee ni beeyna jechuu barbaade waan maraa waan beeynuufi ati rankaatiin ofirraa fataa jedhi dalagi abbaan umara beeka addummaan qabdu so wanni siyaachisu hin jiru jechuu barbaade siigale wasiin qaba nama walis hin qixxeessu garuu akka mataa kiyya qulqulluu dalayidaa hin kadhattuu nattu Oromoo irraa jisaa qabda malee namni atirraa rakkoo qabdu wayitu hin jiru jechuu barbaadeet. Sigalamu adii himna nuti dalga himnu. Kanaaf mucayyoon suni wanni isiin boottuuf gaafa ati dhooyite